Macaafa Naahom raajichaa boqonnaa tokko. Waaqayyo Nanawweetti dheekkamuusaa. Mul'anni waa'ee Nanawweetiif Naahom Ilqooshchatti mul'ate macaafa kana keessatti caafamee jira. Waaqayyo hinaafaa dha; Gooftaa ija baafatudhas. Waaqayyo ija hin baafata; dheekkamsi isaas sodaachisaa dha. Waaqayyo warra isaan morman irratti ijaa in baafata; dheekkamsi isaas baruma baraan diinota isaa irratti in hafa. Waaqayyo aangoo guddaa qaba; dheekkamuuf in ariifatu; isa yakke immoo adabuu hin dhiisu. Inni qilleensa bubbisuu fi bubbee humna qabeessa keessa hin adeema; duumessoonnis awwaara miilla isaatiiti. Inni galaana ifatee in gogsa; lagoonni hundinuus akka gogan hin godha. Bishaanniif Qeermeloos hin coollagu; daraaraan Libaanoonis hin harca'a. Fuula isaa duraa tulluun in raafamu; gaaronnis in baqu. Lafti, biyya lafaa wanti ishee keessa jiraatu hundinuus fuula isaa duraa hin hollatu. Dheekkamsa isaa dura eenyutu dhaabachuu danda'a? Aarii isaa isa sodaachisaa duras eenyutu ijaajjaa? Dheekkamsi isaa akka ibiddaa in boba'a; kattaawwannis fuula isaa duraa in caccabu. Waaqayyo gaarii dha; yeroo rakkinaattis iddoo baqaati. Warra isa amanatanis beeka. Nanawwee garuu tiinfa lolaatiin raawwatee in balleessa; diinota isaas ari'ee dukkanatti in galcha. Isaan Waaqayyo irratti maal kooratu? Inni raawwatee isaan in balleessa. Egaa rakkinni deebi'ee hin argamu. Isaan akka qoraattiitti wal xaxanii, dhugaatii isaaniitiinis macha'anii akka cidii gogaatti in gubatu. Yaa Nanawwee, inni Waaqayyo irratti korratu, inni wanta jal'aa mari'atus si keessaa ka'e. Waaqayyo Gooftaan isaan humna guutuu yoo qabaatan, baay'ee yoo ta'anis duguugamanii in balleeffamu. Yaa Yihuudaa, ani kanaan dura si dhiphiseera yoo ta'e iyyuu si'achi deebi'ee si hin dhiphisu. Egaa ani waanjoo isaanii gurmuu kee irraa nan cabsa; hudhaa isaas si irraa nan cira jedhe. Yaa Nanawwee, Waaqayyo mana waaqayyolii keetii keessaa bifa qirixamaaf waaqayyolii baqfamanii hojjetaman diigee nan balleessa. Ati jibbisiisaa waan taateef akka ati awwaalamtu nan godha. Si'achi immoo sanyiin maqaa kee waamsisu siif hin dhalatin jedhe. Waaqayyo waa'ee keetiif jedhee murtoo kan dabarseera. Yaa Yihuudaa, gara ergamaa isa tulloota irratti misraachoo himu, gara isa nagaa labsuus ilaali. Ayyaanaan kee ayyaaneffadhu; wareega kees wareeggadhu. Warri hamoon raawwatanii waan balleeffamaniif si'achi deebi'anii si hin balleessan. Macaafa Naahom raajichaa boqonnaa 2. Nanawween kufuu ishee. Yaa Nanawwee, inni rukutee si caccabsu sittin dhufa. Masaraa irraa eegdu dhaabi; karaas eegsisi. Mudhii kee jabeeffadhu; humna waraanaa kees cimsi. Qopheeffadhu. Warri saamtuun sanyii Yaaqoob saamanii wayinii isaanii yoo duraa balleessan iyyuu, Waaqayyo akkuma isaanii duriitti Israa'eliif ulfina in deebisa. Loltoonni diinaa uffata dhiilgee uffatu; gaachanni loltootaa isa warra jajjaboo diimaa dha. Sibiilli konkolaatota isaatii yeroo qopheeffamee ba'uu akka arraba ibiddaa in ifa. Eeboon isaas in mirmirfama. Konkolaattonni ija mataa hin qabneen
karaa irra asiif achi in fiigu. Waltajjii karaa irras garaa fuula duraaf dugda duubatti in kaatu. Bifni isaanii guca boba'u in fakkaata. Akka bakakkaas asiif achi hin darbatamu. Diinni loltoota isaa warra ulfina qabeeyyii in waama. Isaan karaa isaanii irratti in gufatu. Gara dallaa mandaraattiitis ariitiidhaan in fiigu. Da'oonis iddoo iddoo isaatti in qopheeffama. Karri lagichaa caccabee banamaa in ta'a. Manni mootummichaas hursee in jiga. Mootittiin qullaatti haftee booji'amtee in adeemti. Xomboreewwan ishee qoma isaanii rurrukutatanii akka gugee in gunguumu. Nanawween akka kufamaa bishaaniiti. Akkuma bishaan kufamichaa keessa yaa'ee sokku. Namoonni ishee keessaa yaa'anii in sokku. Dhaabadhu, dhaabadhu yommuu ittiin jedhanis tokko illee kan deebi'u hin jiru. Wanta achi keessa jiru badhaadhummaan gombisaa ishee keessaas dhuma hin qabuuti. Egaa meeticha saamaa, warqicha saamaa. Isheen saamamtee onteetti. Duwwaatti hafteettis. Sodhaattee lapheen dha'ateera. Jilbis raafameera. Dhagni hin hollata. Fuulli hundinuus in geeddarama. Iddoon leenconni keessa dhokatan meerree. Lafti isaan ilmoolee isaanii itti sooran. Iddoon leenci kormaaniif leenci dhalaan dhaqaa turan. Lafti ilmooleen leencaa birraa malee ta'aa turanis meerree. Leencichi nyaata ilmoolee isaatiif hamma ga'u ajjeeseera. Leenca dhaltuu ishee kan isaatiifis hamma ga'u qabeera. Boolla isaa wanta ajjeeseen iddoo dhokannaa isaas wanta qabeen guuteera. Waaqayyo Gooftaan maccaa, kunoo ani siin nan mormaa. Konkolaataa kee aaraan nan gubaa. Ilmoolee leencaa kees billaan in fixa. Ani wanta ati qabatte nyaattu lafarraa raawwadhee nan balleessa. Sagaleen ergamoota keetiis deebi'ee hin dhaga'amu jedhee dubbateera. Macaafa Naahom raajichaa boqonnaa 3. Nanawweedhaaf boo'uusaa. Mandara dhiiga namaa dhangalaaftuuf, mandara sobduuf, ishee waa buttuuf, ishee saamichatti hin deebineefis wayyoo. Sagaleen qaccee qo'aafamuu, sagaleen geengawwan achi keessaa naanna'anii, kaachuun fardeenii, gugutsaan konkolaatotaas ishee keessaa hin dhaga'amu. Abboonni fardeenii billaa isaanii isa balaqqisuuf, eeboo isaanii isa calaqqisu in mirmirsu. Namoonni baay'een rukutamanii in dhumu. Reeffi nama lakkoobsa hin qabnees hin tuulama. Namoonnis reeffa tuulame sana in gufatu. Kun sababii baay'ina eejjummaa isheen eejjituun, isheen miidhagduun, giiftiin qoricha namatti gootu saba lafaarraa eejja isheetiin, qoricha namatti gochuu isheetiinis gurgurteef ta'e. Waaqayyo Gooftaan maccaa, kunoo ani siin nan morma. Uffata kee mataa keetti ol nan garagalcha. Sabni lafarraa qullaa kee, mootummoonnis salphina kee akka argan nan godha jedhe. Itti fufees, ani dhoqqee sitti nan dhooba. Sin tuffadhas, akka namni sitti yaa'ee si ilaalus nan godha. Warri si argan hundinuu si baqatani. Nanawween onteetti, eenyutu isheedhaaf boo'aa hin jedhu. Egaa nama si jajjabeessu eessaan siif argaree jedhe. Ati mandara Teebees ishee laga Abbaayaa biraa, ishee bishaanni itti naanna'ee jiru sana caalteeree?
Lagichi da'oo isheeti. Bishaan immoo dallaa isheeti. Kushiif Gibxii jabina daarii hin qabne hin ta'aniif. Fuxiif Liibiyaanis gargaartota ishee turan. Garuu namoonni ishee booji'amanii hin adeeman. Golee karaa hunduma irrattis ijoolleen ishee in bubburuqfaman. Namoota ishee warra ulfina qabeeyyii irratti muka buufatan. Gurguddoonni ishee hundinuus finyoo sibiilaatiin hin hidhaman. Yaa Nanawwee, atis akkuma isaanii hin machoofta, hin dhokattas, diina duraa miliquudhaaf iddoo baqaa hin barbaaddatta. Masaraa kee hundinuu akka muka harbuu isa ija isa inni dura bilchaate yommuu namni saraasu afaan isa nyaatu keessatti harca'uuti. Kunoo loltoonni kee hundinuu akka dubartootaa hin ta'u. Balballi kellaa biyya keetiis diinota keef bal'atee hin banama. Danqaraa isaas ibiddi hin fixa. Marfamuudhaaf waan jettuuf bishaan waraabbadhu. Masaraa kee jabeeffadhu. Suphee kutii, bukeessi, xuuphii jabeessi tolfadhu. Yommus achitti ibiddi si fixa. Billaan gad si cira. Ibiddi akkuma quruphisaa xaph godhu akkasuma gubee si in fixa. Ati akka gurmuu hawwaannisaaf akka quruphisaa baay'achummaa baay'adhu. Ati naggaadota kee urjoota Waaqa keessaa caalaatti baay'ifatteetta. Isaan garuu biyyicha qullaatti hambisanii akka hawwaannisaa balali'utti keessaa ba'anii hin sokku. Gurguddoonni kee akka hawwaannisaati. Hangafoonni loltoota keetii akka gurmuu hawwaannisaa isa yeroo dhaamochaatti keenyaan irra qubatee yeroo aduun baatu immoo baalleedhaan ka'ee sokku. Iddoo inni dhaqus namni tokko illee hin beekneeti. Yaa mootii Asoor, eegdonni biyya keetii in mugu. Gurguddoonni biyya keetiis in boqatu. Sabni kee tulloota irra in tamsa'an. Namni walitti isaan sassaabus tokko illee hin jiru. Caba kee namni dhidhiibu hin jiru. Madaan kees isa fayyuu danda'u miti. Namni oduu kee dhaga'u hundinuu kufaatii keetiif gammadee harka walitti in rukutata. Baay'inni gara jabina keetii kan ittiin dhaga'amin jiraaree.